Nan baade, nan baade. Nan baade wallaahi. Ah, achuma jedhani. Laalu eetiin ture yaa. Wow, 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 wow. Yo! Hashama harka fuuna kamna odhaa jirtanii jaalata tokko jettu tolmaan Oromoo kan YouTube riidimaa gocha hordoftan. Akkami kookaa dhuge waree xiqqoo si jechaa dhiifama naa godhaa isin jechaa ni nagaa isinii qaba kan akkami ta'e sirbe. Laayikii dhugi. Faa jette jechaadha. Warri yeroo oolaatiif faamilii keenya ta'uu feetan laayikiin isin eeggataa, sabskiraayibtiin isin eeggataa, seerota mataa ofii qaban isin garee mana keenya seenuu jechaadha. Seerota mataa isaa yoo hin guutin seenuu hin dandeettan. Seeronni isaa tokkoffaan sabskiraayibtii gochuudha, lamaffaan laayikii gochuu fi sadaffaan immoo koomentii yaada keessan bahachuudhaan, afuraffaan immoo shiroo nyaachuu qabdan. Dirqama shiroo nyaachuun suufa uffachuu qabdan wanta bakka bakka deddeemtu jechaadha. Kana guuttee innaan subscribe guutuu ni dandeetta jechaadha. Gochuu dandeetta isin jechaa ture jechaadha. Har'a wanta tokko isin qabadee dhufeera. Yeroo tokko tokko isin ilaalan jechaadha. Sirba irratti reaction godhaa har'a. Wallaahi billaahi waan isin jedha. Haalaan nuti karaa maka deemaa jirtu jechaadha naa galaan jirtu. I swear to God jedha amma kun amma jechaadha. Maal jedhama yoo jettan I swear. Haalaan nuti isin fuuldura deemaa isin fakkaataa raami. Si ati mataan kee kan ilaalaa jirtu kun jecha fuuldura waan deemaa si fakkaataa mi gara of duuba deemaa jirra. Wallaahi viidiyoo wayii argee kolfa kana du'e sin jedha. Afrikaa keessa Afrikaa taawwanii miti Sumaalee fi Oromoo isin mul'isa. Bakka. Daansii jaraa isin mul'isa. Kolfaan jirtu jechaadha. Wallaahi baay'ee na ajaa'ibsiiseera. So sadi fa'aa oduu isinitti hin baay'isin jecha simma ofumaa walla uummata maraati jira isin galee jecha ani qara beekan duuba deemaa jira jira iyyuu. Bara 2021 illee waan hin taane qabatee dhufee jira. 2020 koronaa qabatee dhufee rashiisee 21 waan akkanaa qabatee dhufu. I am very sad. I'm tired. Tired. I am tired. Turgumii isaan beeku isin yoo beektan. Karaa akka deemaa jiru hin beeku ani. Booyin maa boottama? Firii jettaa fa'aa jechaadha. Sadii waan booda qophii keenya afaan hordofaa waliin kolfinaa waliin koomentii itti kannaa deemaa uummata maraati kanatti jechaadha. Uummanni fayyaa hin qabu isinii galee raawwachuuf kun jechaadha. Na ala shaqlaqatum zaatu yaakin alkalb kan jedhan uummata akkanaa kana jechaadha. Na atul kalb. Uummanni jedhaniin uummata akkanaa kana. Saniifuu jecha amma na atul kalbii na hojii ilaaluuf feetanii ni jechaadha. Subscribe godhaa na atul kalbii na hojii ilaalaa isin jecha ammaaf gara viidiyoo na atul kalb. Abo. Ayyee. Yaa Rabbi. Jaran. Wallaahi billaahi kun ajaa'iba. Ayyee. Ani ka'ee qoy uummanni akkana marfamee taa'aa jiru kun jechaadha. Jechaan tapha jira. Qoy istaadiyeemii keessa dhadhaabee yaadu. Tapha jira. Tapha jechaan Arsenaal Maanchister taphataa jira jechaadha. Ka keessa immoo Real Madrid haa jennu. Ka keessa yeroo jechaadha Arsenaal Maanchister gamaa gamna teettee Real Madrid fa'aa taphataa jirti. Haa jennu kaawee. As biraan amma as biratti wanni kan ofii qaba amma kuwaasii itti kenni itti kenni. Ol siifattee ibadde aye ayyee. Oh. Yaa Rabbii kiyyaati yaa Allah wallaahi billahi al wow. Garabbota bira dandeetti wanti akkanallee godhachuu hin dandeetti nama dhootecha. Inni illee garabbota muraasi meeqa isaa wallaan lakaa achuma. Allah ayyee boo. Magan. Ayyee ayyee waa jilbinu fincaa'e jedhe kunu. Astaghfirullahi azim. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Astaghfirullah. Ee waa jilbinu fincaa'e naa jedhe baay'ee akkenu. Waa jilbinu fincaa'e naa jedhe wallahi dhugaa jedhe. Dhiifama naa godhaa garuu ana. Keessattuu warri jaartii hin qabne viidiyoo kana suuraa babaatanis isinidha. Garuu laalaa kan maal godhan barachuu waan tokko. Wanna kana isinii kan fiduu facaadha waan tokko isinitti himuu fi siin gamna jaa wallaahi billaahi malee yookaan itti qalladhu illee qalladhu illee ajaa'ibee jiraallee caalaa kolfinuu fi illee. It's amazing. Biyya biraa jirra amma jechaadha. Awurooppaa keessattuu akkanaan godhatamne yeroo ammaatiif Somaaliyaa keessa godhatamaa jiran fakkaata waan kuni. Ara ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah magan. Gattaa'e kaa gattaa'e maal hojjechuu deema ilaal. Ah way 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 nan baadee nan baadee. Nan baade wallaahi. Ah achuma jiranii? Laalu eetiin hin ture yaa. Wow. Finfinnee laatamee na laalaa jira. Ah ah kaatee kaatee jechuudha. Baadee yukaa. Uff ee salphina. Anke luqoo Afrikaa keessa irraa qoy. Manaa keessa jiraachuu yeroo lama viidiyoo kana YouTube irratti gadhiisamu hin beeku ani. Garuu Afrikaa keessa irraa qoy. Somaaliidhaa wannummaan akkana godhatu garuu ani wanni naan galle yoo jiraatu aadaa biyya kanaatti ma aadaa wayiitti na fakkaatan garuu aadaan biyya kanaa Afrikaa keessa jira. Okay, so biyya Naayijeeriyaa maali maali kana ta'e jara normaala waan akkanaa kun hin jechaadha. Garuu Somaaliyaa keessatti waan akkanaa takkaa hin argine. Serious kan dhugaa hin jira waan akkanaa takkaa hin dhufaa ledhee yaadee illee hin beeku. Akka nama inumaayyuu jaarsaaf jaartii waliif fuudhuutti sassabassabanii akkuma nama tapha laaluutti wahitti jechaadha. Taa'anii uummata akkana of duuba yaadu otalaalan. It's amazing. It's amazing. I don't care. Allahu Akbar. Kuni ajaa'iba. Kuni ajaa'iba biraa keessa irra isin galee. Wallaahi dhiifama naa godhaa garuu ajaa'iba biraa keessa irra. Silkiitti kennanii jiran ati kana jechaadha amma immoo taraa biraatti achi deeman jecha. Tanaadhaaf fudhatee bakka biraatti kottu jedhanii. Shoo fixeertaa shoo DJ dha siin gara DJn tokko ciffaraa bitu tokko seenu jechaadha tokkoon fixaa tokkoon dawwalamaaf DJ hin deemaa jechaadha. Wallaahi baay'een gaddaan waan akkanaa argu hiyyaaf wallaahi billaahi baay'een gadda. Jechaan kanarra jechaa garuu waan tokko tokko barsiiseera mucaan kun jechaadha. Akkaataa daansii osoo hin ta'in akkaataa itti akkasa godhan jechaadha. Akkaataan itti asirraa baranne akkamitti akka hin beektan isiniyyuu afaan dubbachuun biroo akkatti akka beekteertaa miree akkas akka godhan bichaa baranneerra. Yaa Rabbii kiyyaati wallaahi billaahi. Ani biyya biraa asitti biyya haya wal dhufecha nama durbaaf durba wal dhudhunguttu argee otoo wala a'uuzu billaahi minashee na qabaa qabaaf qabaa kana dadhabanii. Har'a wanta kana argu har'a akkana godhatan boru maaltu beeka dhiiraaf dhiirri achi keessatti illee wal dhungachuu danda'a isin gara bichaadha. Ammaa jammaruu hin oolan malee. Yoo akkanatti istaadiyeemii keessatti akkana akka godhatan taate why not? Yaa Rabbi ati wallaahi billahi kan Allahu akbar. Yaa Rabbii kiyya ati jala nu baasi malee wallaahi billahi hin beeku. Ani hin beeku tana jala waan waa aniyyeen jala nu baasu. Tana aniyyeen man jala nu baasu. Amma immoo mee amma mandara Somaalee san turre jecha. Mee amma dammoo asee nu kaatara Oromoo ta'inna akka jedhu godhattu immoo argita jara immoo akka nama sheexaanni akkana godhee tawara godhatu amma aseen. Wallii maabiraatii nama qabee argitanii akka nama warra godhatu tokko aseen nu jecha ammaaf gara jaraatti. Abo. Ani what? Ishii kanneen homaa jettaa. Tunniin teennumaa mee maal jettan ree tanniin ishii tanniin maal jettan ruuza akkana jara godhe moo paastaa akkana jara godhe moo beddeena akkana jara godhe moo marqattu akkana jara godhe moo aadaa teennattu akkana moo yoo biyya alaa bahan akkana deebii. Yoo biyya alaa bahan walit guuramii chiikii bichaa yaa ummata wallaahi ummanni ijoolleen tun Awurooppaa warri jiru siin argin. Isin shananu dhiira tokko walirra isin alaaka isin alaaka akkana warra isin alaaka isin nyaataa isin jaa. Akka amma gubattanii akkana godhattan kana isinitti fakkaatin. Akka amma gubattanii wal gootan kana rabbi isa Awurooppaa si fide. Na ala shaqla tumsaa tokkicha isin ga'a tokkichatu isin ga'a ummanni akkana godhatu. Akkana godhan distii qabattee danasuuf biyyaa baate moo atuuf jijjiiruu biyyaa baate yaa ummata kalbi. Yaa Allaahi yaa Rabbii kiyyaati. Wallaahi billaa nama ajaa'iba bara. Tuun immaa maraatteerti. Tuun ta fuulduraa takka ila. Allah zamana matokkoshaa qabatanii dannasan. Gana kilooriinii waan ka dhugan kanallee. Zaman miila akkana godhaa dansala. Miila akkana godhaa. Miila akkana godhaa. Yaa eebaate zamanni bara 2020 21 waan addaa qabatee dhufee jira wallaahi miila akkana godhaa ta'ee dansanii. Maganu maganu. Allah billaa godhi adda. Taarikii biraa jira keessa irra jiran yaa Allah maaloo nu agarsiista abdii yeetar. Magani. Allah. Feestaala. Haayilaandii. Dhufte kaa Shakiraan. Jalaa bara akkana godhataa dhufte malee. Hayyee aboo hayyee kaa argaa jirtanii moo akkami fixxanii bara seentanii isiniyyuu jechaa ani ka jedhu uummanni akkanatti akkana ta'e kun walitti shiigidhan akkana walitti tattaate akkana taate kun waa wal isinii fakkaata kun jecha wal nyaataa jechaa galgala ofumaa walitti garagalee wal fixa ofumaa walitti garagalee wal fixa maal godhaa kun waan beekame bakka. Ee waa godhe ruuzni kuni ee waa godhe ruuzni kuni ee waa godhe wallaahi billaahi biddeena deebi'uu qabdan. Biddeen yoo takka nu goone bara. Isin garuu isin maraacheera warra akkana godhatan. Warri waan biyyaa hin baaneef beetan yaa na ala shaqlaqatum zaatu yaa kalb wallaahi billaahi warri wanna biyyaa baateef hin beektan hin beekne. Ara nu salfachiisinaa jirana. Ara rabbii jedhaa nu salfachiisinaa. Rabbii jedhaa nu salfachiisinaa isin haa kadhannu. Dannasaa. Akka barbaaddan dannasaa. Garuu maaliif viidiyoo irra baatanii na arga namnummaan daansii baree dannasullee osoo dannasuu. Daansii haayilaandii qabatee akkana godhatu. Jeelsuu irra galmaa qabdan isin. Ummanni taarika irra hojjetu irra bakka itti galmaa argatanii achirratti galmaa qabdan isin. Rabbii jedha isin nama maraa miti garuu waan akkanarraa wal gorsaa yaa akhi. Yaa obboleeyyan aakiraa wal gorsaa waan akkanarraa. Takka haazaa wa shay'in wa salaam baqa haazaa wa shay'in wa salaam. Haazaa wa shay'in wa salaam jechuun maal jechuudha beekanii? Wanti akkanaa hin ta'u irraa dhaabadhaa jechuudha ana biratti. Magan afaan kamiin akka isin dubbannu dhabne amma keessa keessa. Sumaalee yoo akkana godhatan yoo Oromiyaa keessa akkana godhatan nu akkama godhannu ree. As hin beeku ani bakka jiran garuu godhataa jiran. Ziyaadaa moo zaadaa moo wal jedhan san bahanii naan guyyaa arfii jala akkana yoo godhatan. Godhadhaa inni bara. Viidiyoo irratti maaf baastan ishee. Na argaadhaa. Yaa uummata xawwiila xawwiila uummanni akkanaa kun xawwiila beektan isin xawwiila wallaahi. Hin taatu wanni akkanaa jira. Inni xiqqoo si gadi bu'aa. Maal ol jechuun bakka hin dhaqqabne hin hooqatina. Wallaahi billaa na aarsan. Hojjedhu waan amma booda yuutuubii hojjedhu waan ishii. Akkas hin jenne nama deessisan maal? Subscribe 35,000 eessa kaayatanii yuutuubii dhiisan boo? Innaa kanaaf karaa kana akkasuma godina isin jedhaa isin jechaadha. Akkasuma adii qabaa. Garuu uummanni akkana godhatan kun jechaadha. Gurmaaya kara Awurooppaa kottaa. Kara Awurooppaa erga dhuftanii hin argitan gabii keessan. Gabii keessan hin argitan. Akkuma jedhu isinitti maqaa. Ka akkana ila haa jedhee isin eegatu jira ilaallee akkuma ati baanaaf kana buuteen qacam qacam. Akkasirra akkana godhatan kana miti. Argatan silaa halangee keessan. Isinii jira galatama waan daawwattaniif akka isinitti tole abdii qabaa reaction kiyya gaarraa jechaadha. Zanaa fataa akka ta'etti abdii qaba waan kanarraa of eegaa isinii jira chaana Reedii Maggaag yookaan Reedii Mankuchoo isinitti like yookaan dislike subscribe gochuu immoo dagatinaa isin jecha galatama ulfaadhaa. Peace haga viidiyoo biraatiin wanta akkana ta'u walitti deemuutti ammaaf kanarra tura isin jira birraa Reedii Maggaag. All set. Pull up, pull up, I pull up, pull up, pull up, I pull up, I pull up. Records on records, got records on records, I'm riding around in a coupe. Pull up, pull up, I pull up, pull up.